San ta'uu baannaan nuti nama akkanaa kana gartee miti akka dandeenyutti akka beeknutti ni wanta goona akka gartee nama biraatiif fakkeenya ta'uu goona jechuudha. Si waliin ta'ee karaa kiyyaan. Maaliif ammoo dhimma keenyaa rakkoo Warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtu uummata keenya qaqqaala addunyaa irra jiraattu marti salaamtaaf kabajaan jaalatti. Bakkuma isin jirtu isin haa geessu jechaa har'aa tana yeroo xiqqoo dura xiqqishoo haasoo gabaabaa haaseetiin har'aan tana sa'aatiis itti aara qaba firutti jechuudha. Laagaan goydosoon firoo lallabu akkasitti hangaan danda'utti tasgabbeessee sa'aatiis gaa akkuma isin beektan amma dura walitti aara qabanii ijoolleen tun saayiba ijoolleen tun warra biyyaati ijoolleen tun ol wajji guddatanii akkamitti walitti aara jechuun sa'aat bira dhufee sa'aat irraa yaada baasee firoo fi isaa arrallee waan taane gaa walitti aara qabu waan ta'eef yeroo biraa bira fiduu deema uummata keenya firoo jaggumaan akkaan haasee gartanii jirtanii sa'aat keenya firoo dhiifama jee jira uummata hundaanii akkasumatti ijoollee Oromoo hundaan kan geessu miilaan bira dhaqinaan jee kan dandeenye qilleensarraan itti himnaan jeetiin isin walitti aaree salaamni keetiin irra si biratti argachuu dandeenya qaama dura hojjetan isaanii. Maal jettaan salaamii dura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota artiist Durii Ali egaa akkuma agartan yaani tana dura jechuudha artiist Durii jechuun nuti moggaa dhaqee bakka akkanatti bakka hawaanii isaa fi firoon wal beekanii bakka hawaanii fidanii ni mari'annee turre akkasitti anaaf ibsaa jechuudha har'a ibsaan moggaan jiru inni illee akkana akkana jee bakka dhufee asitti jechuudha amma na bira argama waa hundaa koo ati gartee jechuun akkanan takkaa itti galatoomni sin jaa waa hundaa sanii waan takka takka gaamee jechuun yaani wal mari'annu ta'a jechuudha maaliif waan inni dhufee jechuudha deebisaa maaliin takka dhufee. Wanneen dhufeef uummata keenya karaan ittiin dhufeeni akkaan itti dhufees sa'aat biraa wanni itti argamuu danda'e. Ammas badii akkanaa kana firoon hin qabu naan jee karaa siiriitii fi karaa maarree kana raajuus ijoollee saayiba kiyyaatis hiriyoota kiyyaas Oromoo kiyyaas aarsuu hin barbaanne naan jee ture. Gamasumaan gaa ammaasii wanni jira yeroo takka hedduu takka gartee uummanni kayyatti waan mamaa ta'a jechuu akka hin taane sababa Najjaashii fi Baarii fi Balloo gidduutti jechuu balaa deemuu jiru. Amma qawweelleen jala dhaabbatee jira akkuma agartan akkuma isin hime. Sababa kanaaf hin dhufe uummata keenya ijoolleen tun ijoollee nagayaa waan irra turteefin wanneen ammaa dhiiseef firoo jala jechuudha. Yoon danda'e edanumaan deemee Najjaash bira dhaqee qaamaan arraan tanaa ijoollee teenya hunda bakka magaalaa kana keessa jirtu ijoollee Oromoo hundatti himee Najjaash barbaannee mana isaa alaa fi keessaanis ulaan isaa cufaadha arguu dadhabnee guyyaa meeqa barbaadu jirra. Uummanni keenya naman amanu jazaan keenya egaa rabbuma biraa malee waan biraatii miti. Namarraa miti. Isin garuu du'aa nu godhaachuu fi kan isin maru jiru fi du'a isaa biraan jira. Nama akka naa hojii deemee kaan tasgabbeessu hoofna fadhuusi qaqqabnee akka hufna agarsiifne jechuudha. Hufna keenya agarsiifnee boodarra karaa nagaa afaaniin tasgabbeessinee akka finnuufi sa'aat biratti argame sa'aat Najjaashii tokkootu amma dura baar akkatti maraachee biyyarraa illee baase ammallee dhaadachuu jiraaf haadha mana isaa taasifatti haftee fi warreen duraan akkas godhe siirii fi karaa wannaatiin qabe isaan dhuguma firoon ammoo akka kanaan diree naan jee isaan dhuguma kanaa jira kanarratti maree akkatti qishoon haajju gootu siin jeetiin uummata keenya duratti as baane. Jechuun amma akkasii tamaam rakkoon qabu dhimmi yaanii ammaan tan gartee Najjaashii wanta gartee akkasitti bakka quballee qabu ammaan tana firoodha ammoo firoon garuu duwwaadha maaliif san dura naa fi nama biraati kan wal dhabee akka biraa jechuun gidduu seenee jiru firoon amma booduma kan gidduu seenee. Si firoon biraa wal dhabe firoon isin gidduu seenee jechuudha. Jechuun akkasumatti na arkee miidiyuma gubbatiin bakka akkana akkana minaan gidduu seenee jechuun gaa bakka ammaa naa fi wal dhabne haraanii akka waa walitti dhiyeenya qaban na fakkaatee jechuudha. Firate akkas hin beekne akkasii bakka jechuun hundaa bu'aan isaan bakka gartee isanii ba'anii bakka wanta goonee dhimma immoo amma ati jettu kanaan ammaa bakka namni takkaatitti akka saahibaatitti si bira jira waa hundaa jechuudha anis jechuun sin gargaara san ta'e immoo waa hunda takka takka gortee hin galu naan malee keessa quban qabu jechuudha ammaan tana bal'oo fi wanta amma tanaa himtu kana quban qabu. Saniif immoo waan hin danda'u gartee miti ani si biraan jira jechuudha waan hundaa. Gara Soomiyaatiin kiyya rakkoo hin qabu. Uummata keenya gaa akkuma agartanii sa'aaxan dubbii tana quba hin qabu irraa akkasii yoo jiraata bal'ootii fi baar kana. Ana gaa ka bakka abbaan fitnaa ka bakka hunda deemee waa hunda quba qabu. Kana ammaa yaada kiyya itti ibsannaani naa deebisee deebisaa kana. Jechuun akka Ammaa inni saahiba keetiif jechuun waan garteemi bakka irraa illee qabaachuu baadhu ani isaa wajjin hirmaadhaa jechuun akka saahiba keetti jechuun akka saahiba takkatti waan rakkoo garteemi yaani rakkoo isaa kaasee rakkoo saahibaa dirqama nas laalchiste waan ta'eef isaa wajjin hirmaadhee waa hundaa jechuudha waan danda'amu wajjin si wajjin hin godhani sani jechuudha. Sani jechuun immoo osoo duratti hin taane miidiyaa duratti yookaan garteemi waan danda'anis dhaabbate jechuudha waan takka takka keessa naaf hin taane jechuudha. Siifinuma waan baay'ee jira magaalaa kana keessa. Atilleen oduu gurraa ni qabda, ni agarta, miidiyaattis, social miidiyaattis immoo fayyadamta, ni agarta jechuu kiyya. Amma kana wanni sitti ibsachuu fedheef waan lafa jira jechuu uummanni uummata keenyaaf tattaraare gartee sanii sitti hime malee amma dhimmi keessanii fi hanqaa inni firootii fi keessan jidduu haa Wanta rakkoon qabu. Haa sooressaa kanaaf hin deemu jira. Arrallee sooressaa sin arganne, mucaa saahiba keetii sin arganne, adda addanatti isaanillee homaa rakkoon qabu, yeroo biraatti wal agaruu dandeenya keessaanii bilbilaa fi galatoomi ilmi kiyyaa akka obboleessaattis akka Oromoottis jechuun wal bira irraa karaa hundaanuu wal bira irraa akka hiriyoottattis jechuun akkuma uumama fadheen wal bira jiraachuu nuti shabaabni dirqama keenya waan ta'eef isinitti isinis karaa kiyya dhuftaniinis karaa keessan deebi'eetiin jira. Akkuma isin na barbaadee dhuftanitti anis barbaadee isin bira dhufu jira. Galatoomi, amma rakkoon an qabu, yaadaan an qabu takka takka waan jira as baaseen isinitti hima. Ammallee osoo hin ta'in wal mari'annee waan kana dandeenyu ni cabsina. Balaa magaalaa kana keessa deemtu kanumaafin si dhufe. Firoon dhiifama ja'a. Firoon kun an amma akkanatti himetti waan biraa natti dubbate. Akkam naan jee, naaf mucaa tokkootu akkanatti, mucaan saahiba kiyyalleedha, akkanatti walitti buuneetiin firraan akkana akkana jee dubbate. Waan irra wal yoo hojii jiraattan qubaa'uu qabdanii dhageessanii agartaasi ati namaa fi na gidduu akkas naan jette akkasimi. Kanumaafuu dhiifama uummata hunda narraa naan jee akkamiin jaaramne amma yoo na gaafate. Jechuun gaa dhiifama garteemi yoo akkasitti haa dhugaa wanti ta'u. Obboleessa keessanii waan feetaniin adabadhaadha. Waan feetaniin akkatti itti fayyuu dandeessanii waan feetanis adabachuu dandeessan. San rakkoon qabu maali beektaa? Namni takka namni nama walirraa ajjeesee Walitti dhiifama jennaan jechuun eema gartee waan ta'eef mana wantaa. Dhugaa jirtu lafa haa qofa. Garuu immoo dirqama garteemi dhugaa jirtu namni dhugaa dhaabbatee hima waan ta'eef dhugaa jirtu lafa kaa'anii jechuudha. Akkanatti osoo hin taane mormuu gaariitti isaanis gartee miti waan takka takka gartee bakka jechuun akka namni takkaatitti dhugaa takka laallee gartee dhugaa takka laatanii isinis akka gartee namoonni jechuun. Osoo na qofan taane namaas dabaladhee, atillee fidattee firoollee fidattee, anallee fidattee firoollee fidattee, atillee fidattee, manguddoon sadeen nu sadeenii miti, manguddoon sadeen walitti taa dubbattu. San akkasii maaliif dhiifama namaa godhuun sodaadhaa miti, sodaa osoo taane gartee maali. Kan dhiifamni gubbumarraa jechuudha. Dhiifama gartee dhiifama gaafatu ta'ee ani dileessa akkasitti ammallee wanti inni irra laalu hin jiru yeroo jechuudha. Waan akka waliin godhan naaf inni garuu naaf mucaa inni wal dhabeen bakka yaanii maal jiranii naaf akkas ta'e obboleessa kiyya jeetti jechuudha irratti hirmaatee. Aboo bakka akkana ani sin beeku keessa dhaabbatu jeetti illee bakka viidiyoo illee waraabeetiin ture, garuu immoo inni dhaabbachuun dhibbas hin dhaabbanne nu addataa ture jechuudha. Garuu haa ta'u, waan akka isaan illee laalu atillee eefa gartee yaanii akka namni takkatti boo firoon isaa fakkii akkana akkanatti waa hundaa waan hin gaddalee nu illee turte. Eefa gartee akkana jee nuti ni dhiisna, kan rakkoon qabu jechuun dhiifama waliif godhuun dhiifama obbolummaa waliif goona, san rakkoon qabu. Abbaa yakkaatis gartee yaanii laalee badii yoo abbaa yoo fakkeenyaaf abbaa fedhaa ta'u yakka isaa jechuudha muramee wantaanan dhiifama takka waliif godhan. Nuti dandeenyaan nuti sitti muruu dandeenya. Innis immoo iddoo dirqama fidatee nama lama, atis lama anis lama waliin filadhee isaan haa nuyi laalan. Nu sadeenii miti, manguddoon karaa sadee irraa dhufte gartee nuyi laalte. Tarii maganyaa isaa akkasitti finnaa, garuu amma Abrahaamii fi wanta bal'oo fa'aa jettu immoo mucaa gartee akkanatti jaartii nama maal maal godhattu kana yoo ni fi gartee hadhaa batu ta'ee afaan jechuun gartee afaan Oromootiin dubbanna akka namni takkaa jettee jechuudha si waliin ta'e san ta'uu baanaan nuti nama kanaa kana gartee miti akka dandeenyutti akka beeknutti ni wanta goona, akka gartee nama biraa ta'uu fakkeenya ta'uu goona jechuudha si waliin ta'ee karaa kiyyaan. Maaliif ammoo dhimma keenyaa rakkoon qabu san dileessa mara bakka akkasitti wanta hin jiini. Galatoomne ilmi kiyya, amma wanni kaameraan kana mareef jechuun ni beekta, uummanummaan keenya akka amanuu yookaan ragaa akka ragaa nuu ta'uuf malee waan biraatiif miti. An yeroo hedduu gabbee uummata keenya bira dhaquu hin dhaqu, guyyaan gabbee immoo bakka hundaan dhaquu fadha. Sabni jenna haala dalagaatiif bakka dalagaa jireenyaa wal dhabuu mashkuula wal dhabuu hin dandeenyu. Sanumaafuu jedhamaa kan keessatti namni hojjetee jiraata waan ta'eef. Hanga kana isin bira dhufuu dadhabe, guyyaa karaan dhuftan na fakkaatti. Mashkuulaan ta'e guyyaa sanis haajaa biraarraan jira. Arraan tana egaa salphumatti isin qunname. Galatoomii isin jaamii kiyya akkanaan jechuu keetiif, anis guyyaa takka naa baallami, boru ta'e iftaan ta'e jechuudha. Guyyaa itti aanu sii fi firoo walirra fida, achi boodarra waan isin walitti dubbattan dhugaa yoo firoon dubbate dhugaa, atis yoo amanteef amante, yoo amanuu baatte innis manguddoo fide, atis manguddoo fide, anis manguddoo fide, wala sadee waa haa wal amansiiftuu isin jaa'ibee kiyya. Ana rakkoon qabu yaani bakka takka yaani san takka jechuun. Walii galee? Rakkoon qabu, walii galee jira. Si walii galee, firoonis akkana walii galee, amma karanii takka takka firoo irratti hafee jira, afaan namichi cire anis har'aan. San rakkoon qabu, maali beektaa, dubbii barbaadu baay'ee ture waan ta'eef garteemi isaas yaamteetuma akka nu dhiyaatu barbaadan jechuudha. Maaliif wanti amma nuti si barbaannee fi akka isheen nu dhiyeessituuf himi maali as gubbaa jechuun dhiirtii gartee miti, yoo fi akka dhiiraatitti agartee yookaan wal dura dhaabbatanii waliin dubbatan ta'e, miidiyaa gubbatti yookaan dhokatanii akkanatti wal ajajuu osoo hin taane gabbaanii jechuudha, wanta wal lolaalachuu karaa kaaniin. San ta'uu waan ammoo nageenya yoo barbaadan ta'e osoo as gubbaa hojii osoo hin taane karaa nagaatiin jechuudha. Lafaanis jechuudha, feeraan deemaa dhufanii kan iddoo aaraa irraa baachuu feeti. Akkasii osoo gartee jechuun bara amma dhiifama gartee akkana siin jee osoo ni fi baqa. Egaa viidiyoon keenya kan dhumaa kana fakkaata, uummata keenya akka kiyyiban jennee, anis kunoo uummata keenya hunda qaamaan jechuun miidhaga isin garsiisee jira. Sa'aanis deemte waan ta'eef anis isaas isin dubbise, hanga wal dubbannes wal dubbanne, lafarratti kanaas yaada uummata keenya duratti waliif ibsuu jeeti kaniin ol baasee anis ol bee isin dura dhaabbachuu jirruuf, uummata keenya bakka jirtanitti du'aa nu godha. Wanni biraan jiru kanuma. Viidiyoo itti aanuun hanga dhufnutti karaa nagayaa irratti rabbiin isin haa qajeelchu nuun jaati. Du'aa nuuf godhaadha.